dhalli namaa tokko waan hundumaa yoo yaale hin danda'a. Dursa garuu yaadootii sammuu keenya irratti gufuu ta'a. Yaaduu dhiisna malee yaalina wanti hin taane jechuudha. Kanaafiyyuu ashama harka fuun kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii seenaa wayilii kan taata hundumti keessan nagaa fi araarri waaqayyo bakka isin jirtaniif haala isin jirtan keessaniif haa ta'u isiniin jedha. Anillee nagaa guutuun qaba isaa galatu. Irra waa xinnoo tokko isinii qabadheen dhufeera. Yeroo baay'ee tokko TikTok irras ta'e YouTube irratti akkamittiin biddeen toshamaa daakuu arabaarraa furna duqeetiirraa jechuudha. Daakuu arabaa maaltu godhe sallee biyya keenya hin jiru moo daakuun? Kaameraan qaba. Kaameraa xiqqoo tokko maankaa tokko asitti naqadhaa jechuudha. Isin qodaa barbaadanitti godhachuu dandeessu. Ani garuu qarshaa kanatti naqadhe. Achi booda immoo eegi kaameraa maankaa tokko iyyuu hin guutiina. Xiqqeessaa godhaa. Achi booda daakuma furna duqeetii sadarkaa tokkoffaasaa jechuudha. Maankaa xiqqoo maanii as keessatti godheeni isinii galtee. As keessatti eegga waliin nahee kaameraa xiqqoo fi bishaan koommotti naqee baxabbaxee mankaa'a. Galgala jechuudha. Agartanii irshoo hojjechaa hin jira amma jechuudha. Raacitii jedhamtii warra tokko tokko madda tokkotti akkas godheeni kan akkasumatti waliin dhaadheeni kaameraa gaaguu kan nankaa ergan kaa'ee booda jechuudha. Nanka gargala immoo innoo fiisaa calala daakuun gajjallaatti hafaa. Inni calalu irraa illim godhee dhangalaasee isa gajjallaasaa hafu bukoosaa achi eeggan daakuu xiqqoo abiddaan ho'iseeti ittiin bukeeffadha jechuudha. Fooliin kaameraa keessa hin jiru. Fooliin bilcheenaa malee jechuudha. Kun calqabadha. Amma walitti deebinutti nagannoo jira. Kun hordoftoota koo amma immoo daakuusaa xiqqoo ishee ho'isaan jira. Abiddatti qannasee xiqqoo tokko bukeessa dur baay'isee bukeessan ture. Waaddanyoota koo finirran ture. Amma garuu mataa ama fooluwaadhaafidha waan ta'eefidha. Irra caalaatti immoo dhugaa hojjedhee agarsiisuu malee nyaachuudhaaf. Akka kanaatti tuirraan fudhatii daakuu kana sochoofsuu jechuudha. Sirriitti baay'een guddaa namoonni tokko tokko akooftanii yeroo daakuu kana hodhistanii ashaaroo jedhaa jettu. Ashaaroo hin jedhu waan qabachiisuu baattanii siraataan sochoostanii abidda sitti qannastanii jennaanii dabalatammoo maal gootu yeroo inni ho'u harkaan ilaaltanii kaatanii dhaxxanii bishaanii xiqqoo gaafatti buustan yoo inni waliin qabatu ta'e ho'ee bakka gaheeraa jechuudha dhugaa dubbachuufi. Itti aansuudhaan immoo ergan kana ho'isee xumuree booda an akka mataa seenaatti jechuudha. Akka kanaatti sintaa daakuu qofaanis daakuu qofti sintaa. Ani garuu takka maaliin godhaa qodaa shorbaa kana agartuu miti shorbaa kana keessaatii xiqqoo isheen daakala amma daakeen jira jechuudha. Daakeen jira shorbaa kana xiqqeen godheen daakeera laa agartanii xiqqoodha. Kana fuudhee eeggan akaayee kana ammacee xumuree booda ittiin dabala. Ashawoo xiqqootti godhee sirriitti sukkuumaa jechuudha. Kana booda eeggan sirriitti sukkuumee qal'iseetii nankaa organama immoo walitti deebinan siniin jedhaa. Isinillee toshadhaa nyaadhaa hojjetadhaatii warri firii taatanii kushiinaa keessatti siniin jedha obboloota koo. Kun hordoftoota koo daakuu koo dhimmisee ganfitee gingishaan jiran siniin jedhaa. Gingilchuu jechuun iddoo tokko tokkotti dhimmisuu maal jettu gaafan kun garaagara dhagaa dhiifama. Isiniif hin galadhee yaada. Xiqqoo immoo habishiillee qabaan habishiillee daakeen qaba dhugaa dubbachuufi habishii xiqqoo isheen ittiin dabaladha. Fooliin isaa akkuma biddeen xaafii jedha gingisha xiqqoo ishee habba waan qabuuf. Erga xumurree booda jechuudha gingilchinee xumurree
booda mukeeffadhe isin akka baay'ina akka fedhii keessanitti gochuu dandeessu. Amma gaddee ganamanii bukeessee bishaan sana qallisee kaa'ee sana bukkeen deema. Ilaalaadha jalatti calalee jira. Isa calalee jira hunda isaa irraan dhangalaasaa jechuudha. Erga irraa qulqulleessee ishee jala ishee bukoo isheetti hambisee booda ilaa xiqqoo tafteetti. Kanaanin sukkuuma jechuudha ashaboo xiqqoo isheetti dabalee. Amma immoo eegga sukkuumnee booda walitti deemnee amma sitti nagannaaf. Kun akkasitti bukeessee qal'iseera kun dhugaa dubbachuudhaaf qal'isee kaa'eera. Yoonni ganama gartanii gaafa toshachuuf kaatan immoo furdaa ta'es qallifachuu hin dandeessu siniin jedha. Amma garuu akka haala biddeeniif toshuutti mijatutti bukeessee kaa'eera. Bukeessuun xumurameera amma tolchu amma burga namaattidha. Qaadaan gartanii keessoo jechuudha akkasitti. Ashama hordoftoota koo walitti deebinee jira. Biddeen keenya kun haala gaariidhaan toshamee jira. Kan fooliin isaa nama hawwatu malkii isaas ta'ee dhugaa xaamiin isaallee xaamii bakka biddeen jedha. Adda hin bu'uun siniin jedha. Akkatti fayyadamtanii nyaattan hin hawwiinaan siniin jedha mana keessatti. Akkaataa kanaan immoo qabbaneessee kaa'an jira akka waliin qabanneef jedheedha. Duubi isaallee dhugaa dubbachuudhaaf duubi isaa baay'ee adiidha. Hundi isaalleedha. Kanaafiyyuu akkatti fayyadamtanii siniin jedha obboloota koo. Biddeen baay'ee nama hawwatudha. Itti aansuudhaan immoo jalli isaa kan sin diimatee sin jala sin rakkisu jechuudha. Yeroo baay'ee maal gootu bishaan takkas cuubaati sooftii yookaan carqii qulqulluutti fayyadamtan sanaanii eelee keessanii aassasaa jechuudha. Dhugaa achi zayitiin godhina bishaan godha. Aniyyuu warra laaleen baree achi bakka hin diimatu. Achi booda biddeen keessanitti dibbuu jechuudha. Asittillee qeessiruu hojjechaa jira. Bukoon keenyallee kanadha. Haadhaan walitti deebinutti nagaan nu turaa itti fayyadamaa nyaadhaan siniin jedha. Biddeen gaarii. Dhalli namaa tokko waan hundumaa yoo yaade hin danda'a. Dursa garuu yaadootu iyyee sammuu keenya irratti gufuu ta'a. Yaaduu dhiisna malee yaadleen waanti hin taane jechuudha. Kanaafiyyuu malkas ta'inji mu'aaka gorobee jedhan. Agartanii kunoo qeessir shiroo dhugaa laaqannaa raafeerraa hunda keessanidha. Bil'aafiyaa siniin jedheera kan eebbifame siniifaa ta'uun siniin jedha. Uummata qashtii daabboo barbaannaa hin jira. Shoorri yaaddan shiroo hin jira. Dhageessan kamtire dabalatamoo yoo intinaa barbaaddanis jira kunoo. Salaaxa namoonni barbaadanii laaqana gaarii isiniifaa ta'uun siniin jedha obboloota koo hunda keessaniyyuu nyaanni nyaata gaarii laaqana gaarii. Waaw.